Shaggi shaggiitu shaggi shaggee shaggi shaggiitu shaggi shaggee shaggi shaggee። በጣም ቆንጆ ሴት ነሽ። እንዳንቺ አይነት ሴት ለትዳር ቢያገኝ በጣም ደስ ይለኛል። እውነት። ችግር የለም፣ ከተግባባን እንጋባለን። ነገር ግን አንድ መስፈርት መሙላት አለብህ። ምንድን ነው እሱ? ንገሪኝ። ከአሁኑኑ ለመሙላት ዝግጁ ነኝ። ስሜ በጣቱ ይባላለሁ። ስለዚህ ስሜን መጥራት መቻል አለብህ። ምን አልሽኝ? በጫቱ? ጫት ከኔ ምን ያደርጋል ደግሞ? በጫቱ ሳይሆን በጣቱ ነው። በጣቱ፣ በጣቱ፣ በጣቱ። አሁን ገብቶኛል። በቃቱ፣ በቃቱ፣ በቃቱ። ለአሁኑ አልቻልክበትም። ሂድና ሸምድደህ ና። ይቅርታ ረስቻለሁ። አንዴ ድገሚልኝ። በጣቱ፣ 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 በጣቱ። እሺ፣ ሰምቻለሁ። አመሰግናለሁ። አቤት ስሟ እንዴት ይከብዳል። በቃቱ ነው ያለችኝ ወይስ በጫቱ ነው ያለችኝ? ወይም በአቱ፣ በቃቱ፣ በጫቱ፣ በአቱ፣ በቃቱ፣ ምንድን ነው ነገሩ? አልገባኝም። በቃቱ፣ በቃቱ፣ በጫቱ፣ በቃቱ፣ በጣቱ፣ በጫቱ፣ በቃቱ፣ በጣቱ፣ ከሶስቱ አንድ መሆን አለበት። ወይኔ ጉዴ! ምን አይነት አወዛጋቢ ስም ነው ይሄ? ግን ስም ነው ወይስ የሆነ የአሽሙር ነገር ነው? በጫቱ ከሆነ ጫት ትቅማለህ፣ ሱሰኛ ነህ ማለቷ ነው። በጣቱ ከሆነ ደግሞ ስለ ቀለበት እያወራች ስለሆነ ቀላል ነገር ነው ማለት ነው። ወይኔ ተሸወድኩ፣ ተሸወድኩ፣ ተሸወድኩ። ስለ ቀለበት ነው ለካ እያወራች ያለችው። አሁን ሂጄ ጠይቃታለሁ። ቆንጂት፣ አሁን ስምሽ ልንገርሽ እንዴ? አዎ ንገሪኝ። ማን ነኝ? በጣቱ ነሽ። በጣቱ። ማለት? ማለት ጫትና ትዳር እንደውም አይገናኙም። ጣትና ትዳር ግን ቀለበት ላይ ይገናኛሉ። ኧረ ምን ሆንክ ሰውዬ? ምንድን ነው የምታወራው? ስለ ስምሽ ነዋ። ተው በቃ አትጨነቅ። መስፈርቱ ከአቅምህ በላይ ነው እኮ። ወይኔ ወይኔ ወይኔ፣ አቃጠልሽኝ እኮ። ምን በጣቱ ነሽ አንቺ፣ በእሳቱ ነሽ እንጂ። Aboo, sa'aatiin nu ga'ee jira, haa deemnu kaa mana barumsaa osoo hin barfanne. An barumsa dhiisee jira bar, dheengadda salphadhee gale. Maali, maal taate aboo, maaltu si salphise? Bar dheengadda osoo barsiistuun baayoloojii waa'ee saallammeessoo ilma namaa nu barsiisaa jirtu, achi booda osuma isiin nu barsiistu, "Yaa barsiistu, waa takka isin gaafadhu" jedhee harka baase. Achi booda "Gaafadhu" naan jette. Isin yeroo waan akka mataa, waan akka funyaanii, ijaa, maal maal nu barsiistan, qaama keessan tuttuqaa nutti agarsiisaa nu barsiistanii, kanas waa'ee saallammeessoo nutti agarsiisaa nu barsiisaa akka jedheen. Achi booda barsiistuun aartee dhuftee na kabaltee, "Dura bahi, gurra qabadhu" naan jette. Achi booda gara girgiddaa achi garagalee, duuba kiyya kanaan gara ijoolleetti achi garagalee, ijoolleen shamaraas ta dhiiraas hin jirti, gurra qabadhe. Hayyee badaabboo salphataa kenna. Achi booda ijoolleen akka malee kolfitee, kolfaan dhumtee, gariin teessoorra taa'uu dadhabdee lafa dhooytee waa meeqa taate. Ani kana hunda waan gurra waan an qabadheef natti kolfitise beeyta. Mana barumsaatiin aarii warra gurruma qabachuu wayya jedhee gurra qabadhe. Yoo an haga gurra qabadhe qabadhee ol jedhu, surree tiyyatu citee duuba kanaan wanni isaan nan argiin hin jiru. Surreen tiyya kara jalaa kanaan guutumatti miila gidduun tarsaatee jirti. Akkasitti wayita saalfadhee daftara kiyyas hin fudhanne, gadi utaalee fiigee gara manaa gale. Achiin achi barumsa lammata itti deebi'uu miti, an kararrayyuu gara deemuun hin qabu. Barsiistuu "Nun mul'isi" jettee itti qoosuu barbaaddee, ati ammoo dhugumaan ummatatti mul'ifte jechuudha. Boruu iftaan yuutuubii fi feesbuuk irraa hin dhabamu. Maarree sirritti waan amma social media irra deemu eeguu qabna. Aboo, maal goota oddootii keessa? Obboleessa kiyya, dhiifama, ganda kanan beeku, akka tasaa karaa badee oddoo ta'e keessa goree bar. Ka ganda kanan beeyne maal asii goota, maal barbaadu deemte? Biroo kiyya, xiqqoo waan rakkadhee deema. Ati dargaggeessaa mi, sitti hima hajaa tiyyallee, nama jaarsolee rakkoo qaba malee ati rakkoo hin qabdu, sitti illee himu. Ee, natti himi, maali hajaan ta'e? Abboo, intala ani daa'imummaarraa waliin guddadhee wal jaalannee jaalala hedduu waliin dabarsinetu ganda kanatti na jalaa heerume, isii arguu barbaadee dhufe bar. Eenyu maqaan isii? Maqaa isii Aaliyaa jedhaniin. Intala ani hedduu jaaladhuurra xiqqeennarraa isii waliin guddadhe, jaalala isii wajjin dabarse, isirratti baradhe ani jaalala. Ammallee isii dhabuun barbaadu. Isii yeroo takka takka yeroo gabaa baatu fa'a kana mana keenyaatti waan baatuuf na dubbisti. Amma guyyaa jimaataatii hanga wiixataa dhufiitii mana keenya iyyaafadhu, na bira dhufii, jaarsi kiyya hojii deema naan jette. Akkasitti dhufe amma isii barbaadu. Amma ofirraa dhiisi kaa, intalli jaarsa qabdi, intala jaarsa qabdu dhiisi, ta biraa jaaladhu. Lakki obboleessoo, maal dhiisaa miti, jaarsa isii sanuu natu gad deebise. An dhiisuu hin danda'u, jaarsa sanuu ganaa mala itti dha'ee morma irraa dabarsuu qaba. Maali obboleessoo, maa waan argite qaayita? Ati fayyaa hin qabdu? Akkamitti jaartii isaa irraa fudhachuuf jaarsa hin ajjeese jettee haasofta? Waan hin taane waan akkanaan haasa'iin sin baasu, ati gurbaa guddataa jiru. Fayyaa maal qaba jetteeti? Fayyaa dhabee dhufe, isirraa dawaa barbaadachuu dhufe. Dawaa fudhadhu malee hin galu har'a manuma isii naa iyyame obboleessa kiyya qaali. Ani jaarsa isiiti, dawaa natu siif kenna, isiin haa teettuuti fudhadhu dawaa narraa.